Yastami'uuna ilayka, isaanirraa warra sirraa dhageeyfatuu jira. Waja'alnaa, ni goone duuba, takkaa'uu haala nuti goonetti, alaa quluubihim, qalbii isaanii irratti ni goone, akinnatan, hagooggii goone, an yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, beekuu isaanii jibbuudhaaf jecha, beekuu jibbuudhaaf jecha, beekuu isaanii jibbuudhaaf jecha, takkaahuu li'allaa yafqahu, akka hin beeyneef, maa yastami'uunahu jechu min alqur'aani, qur'aana irraa waan dhagayan san dhageeyfatan, sirraa dhageeyfatan san akka hin beeyneef hagooggii ni goone qalbii isaanii irratti. Wafii aadaanihim, gurrawwan isaanii keessa ni jira, wafii aadaanihim, gurra isaanii keessatti ni jira, waqraa, duudummaadhaa jira, waqran, duudummaa jira. Wa in yaraw, law yaraw, odoo arkanii illee jechu, odoo arkanii, kulla aayatin, cufa gartee mu'jizaadhaa odoo arkanii, laa yu'minuuna, waan amananii, laa yu'minuun, amanan, bihaa, qur'aana sanitti hin amanan. Wa in yaraw, law ra'aw, odoo arkanii takkaa'u odoo dhagahanii, kulla aayatin, cufa mu'jizaa odoo dhagahanii odoo arkanii, laa yu'minuun, waan amanan, bihaa, mu'jizaa sanitti waan amanan. Hattaa idaa jaa'uuka, fa idaa jaa'uuka, hogguu sitti dhufan, yujaadiluunaka, siin falamanii, takkaa'u falmuudhaaf jecha hogguu sitti dhufan, falmuudhaaf jecha hoggaadha sitti dhufan, takkaa'u siin falamuudhaaf hoggaadha sitti dhufan jechu. Yaquulu, ni ja'a, alladhiina kafaruu, warri kafre, in haadha, anni kun waan taane, illaa asaaxiiru alawwaliina, kijiba warra dur malee waan taane ja'aa jee warri kafre. ومنهم، mushriktoota irraa ni jira mu'jizaa sanitti waan amanan. Hattaa idaa jaa'uuka, hoggaa sitti dhufan, yujaadiluunaka, siif falamuudhaaf jecha hoggaa sitti dhufan, takkaa'u haala falamanii falamuudhaaf jecha hoggaa sitti dhufan, yaquulu alladhiina kafaruu, ni qur'aana qara'uun dhageeyfataniiti kana ja'an. Maa nadriin kun isaan keessaa nadriin ja'an, isaan Abu Sufyaani, Waliidi, nadri hoggaa kana nadriin ja'an. Maa yaquulu Muhammad jedhani, Muhammad maal jaasa jedhaniin. Hoggaa kana maal jee? Maa yaquulu illaa asaatiiru alawwaliin, inni waan ji'u kijiba warra dur malee waan ji'u. Misla maa kuntu uhaddithukum bihi, kumaan duraanuu isinii himuu ture san, kumaan duraanuu isinii odeessuu ture sun kijiba warra dur malee waan ji'u. Kana jechuun amma ka qur'aana ta'uu dhagahanii giddumarraa beekaa waliin jedhanii dhageeffataniiti waliin deebi'anii nadriin akkam jaasama amma waliin jedhan. Hoggaa kana barakkinni jiru kijiba warra dursanii waan biraatii miti, womaan an dur isinii odeessuu ture sun sanii wanni Muhammad ju'uu jennaan. فأنزل الله هذه الآية: وجعلنا على قلوبهم أكنة، ni goone, hagooggiidha goone, onnee isaanii irratti, qalbii isaanii irratti hagooggi goone. وقد ألقينا على قلوب, hagooggi irra darbine jechuudha. Maaliif jecha? Waan qur'aana irraa dhagayan san, waan sirraa dhagayan san akkan hubanne, akkan beeyneefi onnee isaanii hagooggi irra goone, gurri isaaniitis ulfinaatu irra jiraahi. وهذا تمثيل معرب عن كمال جهل. Kana jechuun waa'ee nabiyyiidha akka gaariitti wallaaluun irraan beekan jechuudha. وفرط نبوة, qalbiin isaanii qur'aana irraa, qur'aana fahamuu irraa, qur'aana hubatuu irraa akkam fagoodha jechuudha. Jarri kaan walii faan amanne, Abu Sufyaan amane. طيب، Abu Sufyaan amane inni. Sufyaan, Abu Sufyaan amane. آية وإن يروا كل آية، أما fakkeenyaaf cufa mu'jizaa jechuun cufti mu'jizaa kana rasuulli dhugaa ergaa ta'uu irra qajeelchitu jiini dhoowufa, اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Ammas kubbeen nabii jidduudha, alayhi salaatu wassalaam, bishaan burquu. وتكثير القليل من الطعام. نياتا تكشا نمني هدون نياتي كفر ددبو هدون معجزان هدون تارغمت يرو سنتي سيد شوف معجزاته ودو أرغني لا يؤمنوا بها إسنتنا منا لأنهم لفرط عنادهم إما لا لا معاند يجون ما جانا فرم إنادة قويتم ما جانا نما إنادة قويتم خلقا جتون نما براتي خير بنتو شر بنتو وان كما خير له هرشي ما سنتو يا نما وباتين في توقف أما خلق رواده وأركاني ديدن لا يؤمنوا بها كنا ما ننجيك أما ربي لسان الرب سيبا ذنبهم بعدم الانتفاع بحاسة البصر وإن يرون يدو أركان اللي يشكال أغير اللي يجو كنا ما ننجيكون خلنا ربي لساني خلني عقلي ربي لساني خلني أغير ربي لساني خلني ذلك فيدمني وصوبي خليتي أكنا من بينيتا أما حتى إذا جاءوك فإذا جاءوك وقاسد رفا إذا جاءوك إنما جاءوا ليخاصموك وقاسد رفا والمسك رفني ثم مرموا سد رفنيسا كذلك فإذا جاءوك وقاسد رفا والمسك رفني ثم مرموا يجسد رفني كذلك يقول الذين كفروا سيسيم ورمني يجو ورد كفرني عندما ما جاء ورد جيب غيستي هم قبه يجو وقاسد رفن مجادلين لك سيم مرموا حالتاني لا يكتفون بعدم الإيمان يجب ستي سيدوغومسو قفت سيدوغومسو ديدو قفرتي هن أبدا سن قفرت هن أبدا سنبرا قدني سيم مرموا برا قدني ما منجن إن هذا إلا أساطير الأولين ما هذا إلا أساطير الأولين هم كيجي ورد الملي وانتاني مرما براس قدنيت إيمان براس قدني نمام قرآن نمام قنو كيجي بقراباتا ورد الراهي كان يعني هني ما قرسي سما إيمان مانا قرتي جبلس جدا بيخاية نما رفو نما بيخا رفو نما خاسم جيرو وهم مشركتون قريشين وهم قريشين ينهون ندوركن عنه محمد الراهي دوركن وينهون نفقاتا أماس عنه إسرى فقاتا يخاو إيمان الراهي وينهون عن الإيمان به ستجملور عن فقاتا وإن يهلكون وأنبل ليس إلا أنفسهم إثمالي وأنبل ليس وإن يهلكون يوم ليس وأنبل ليس إلا أنفسهم نبوساني ملي اتيامنوا له محمد رانو سنين الرافقات سنين وإن يهلكون إسا وأنبل ليس إلا أنفسهم إثمالي وما أشعر إن قرآن الرافقات بأنفسهم لبوساني جنبه قرآن الرافقات إظهارا لغاية نفورهم أي المعنى الذي فقاتشو ساني جرد باسو حالة جهنيني إرافقاتني إذي بيس قرآن إرافقاتن إرانه دوكا إذي بيس أماس إرافقاتن لبو ساني تيجي وهذا مروي عن عباس وينهون الناس عن الإيمان به نبي محمد اتيامن الرانمن وركا وينهون عنه ويتباعدون منه إذي بيس إرافقاتن إذي بيس إرافقاتن نما سرا دوكا تكاو قرآن لغيفتو را فقاتا إذي في سمو نما سرا دوكني ابن عباس ينأونا ونما دوكني إذي في سرا فقاتني دي نما سرا دوكني وإن يهلكون ما يهلكون بذلك سني وابل ليس نسان مال بلي إلا أنفسهم لبو ساني بلي وابل ليس وهذا عذاب الضلال وإضلال يعني وما يشعرون وأنبيخا لبوتين جبل ليس جراء هم بيخن جيتو أنهم غير شاعرين بهلاك أنفسهم إذ جرام بيخن جيتو أكوان هقواتين درون آبت الله نمني دين درون آبت سن نمني رسول درون آبت نمني إيمان درون آبت سن هقواك سندلقو إذ الرد دلقو جرام بيخن نمني جسن دلقو جرام يعني نمني دين درون آبتها أن نمني جسن درون آبت جرام جيادا garuu immoo nama diin dura dhaabbachuu saniin diin ifirra dalagu jira, if balleessu jira, if miidhu jira hin beekne. Nabi Muhammad tiistii goona jedhaniitti ifumaa isii godhan. Qur'aana tiistii goona jedhanii ifumaa lubbuu isaanii istii godhan. Diin tiistii goona yoo jedhan ifit jiran malee diin ittiin jiran. Diin isaa rabbiin ni tiisa. Kanuma kanami. وإنا له لحافظون نو تيسا ربيني بهلاك الان ليس منع الناس عن استماع القرآن قصدين سالما Nama dhorkuu qofaami isaan bal ighraaqun fi xughyaani jallina keessa kutuudha. Faqad kaanuu yabghuuna alghawaa'ila lirrasuuli walilmu'miniin, mu'mintootaa fi rasuulaanis hamtuu barbaadan, badii barbaadan. ونفي الشعور أبلغ من نفي العلم، كأنه قيل وما يدركون ذلك أصلا. نبي في والرئيس جل ديمو خنان بدي بربادا، هلاك بربادا، همتو بربادا، أكسنين أمو في الرد له الجراجة هم بيخا وما يشعرون، هم بيخا ملئ أبان الله من دندو إذن أبو جرى. ولو ترى يا محمد ودوغرتي إذ وقفوا وقال أبدا ودوغرتي على النار بالدرة تكوى عند النار بالدبير وقال فقالوا خجان يا ليتنا ويا شيناتين نرد ديفمنيتي نرد ديفمو هوينا يا شيناتين نقابنا نرد يجون ديفمو رابي قابنا ولا نكذب النار بالدر ولا ومن بالدبير ولا ومن عند النار بالدبير ولا ومن ودوغرتي فقالوا خجان دوبا يا ليتنا ويا شيناتين نرد يجون ديفمو في هونا ديفمو في قابنا خجان يجون ولا نكذب نتخنين كجيب سيبنه بآيات ربنا قرآن ربي خينا خنين كجيب سيبنه ونكون خنتانوفو من المؤمنين ورئيسات أمن الرا خنتانوفو وقايسان جان ودوغرتي لنرى هذا الموقف الهائل ودوغرتي حتى لا نرى هذا الموقف الهائل لرأيت أمرا عجيبا يجب بأجائب أكرتا. أما ختامني للرسول أو لكل أهل يجب نما هم دبانا أو لو تراهم حين يوقفون على النار يوم ريسان بالدرة آبما ودوغرتي لرأيت ما لا يسعه التعبير وأنا كان يتهم دندي وأنا كان يتهم سون دندي نقرت يسنا مالك ربي صيغة ما دي تدبتنا لتحقق وقوعه أرقمون سيرها في السنجر ويجوز. فقالوا لمن جعل لعدم أمر ما تحقق وأنا كان سن قدوته سيرها جعل دبين قدونا يا ليتنا نرد إلى الدنيا نقابنا سلاقم الدنيا دي من يجوه نقابنا ولكن هيهات أي سجرة قاعد يقول ولا نكذب خنين خجب سيفنه بآيات الله آيات ربي تدوالان رسول إرقاته دبتو تواي إدى في عذابا في حالة زيلا دبتو سن خنين خجب سيفنه ونكون خنتانوفو من المؤمنين بها والرئيسي قوم سر خنتانوفو جعلني قلتي وقايسان أكنت دبتني هواني قابلو دوغرتي وأنا كان يتهمون دندن يتك غرتا وانا جاي واجت بي غرتي بلو تو غرت بي جبت. طيب بل لك بدا لهم إساني ملتا تكاو إساني ملته ما كانوا يخفون وان إسان خلو إسان بل بدا لهم إساني ملته يخاو إساني ملتا ما كانوا يخفون والنيسان كرويسان تهن من قبل أصدر والنيسان كرويسان تهن إساني ملتا تكاو إساني ملتي ولو ردوا صدف فمني لعادوا لديبئا لما نهوا عنه ولرالو كمان تديبئ ولو ردوا صدف فمني لعادوا لديبئا لما نهوا عنه ولرالو كمان تديبئا وإنهم إسان لكاذبون خجبورا بل بدا لهم لك إساني ملتا تكاو إساني ملته ما كانوا يخفون وإن إسان كانوا إسان إساني ملته من قبل وسيدرا أي ليس ذلك ناشئا من رغبة الإيمان رغبة الإيمان جعل الله ونكنا يعني بل ظهر لهم في موقف ما كانوا يخفونه في الدنيا والدنيا خيسا كأويسا تهن سن إساني كلها والمراد بها النار التي وقفوا عليها والدنيا خيسا ثم قدام مرة ومن سنة بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل والناس درا كأويسا تهن سن إساني كلها ولو ردوا من موقفهم ذلك إلى الدنيا بكسني بكي درا ومن سنة جرى الدنيا ودوديف فمن يكي غابا سنتي لعادوا سلالي ديبئني. Limaa gartee ibidda sanillee ijaan arkanii karra dhaabaman san ka harkan silaa tahanii akka isaan gaabban san Rabbiin addunyatti isaan deebise baduma dur dalagan san dalaganii keeysoo isaaniitu badduudha jechuudha. Waan kana dalaguudhaaf aakhiraan qophiin qabanii waan bareedu dalaguu qophii waan hin qabne jecha achumatti deebi'anii wooma silaa gartee gaabban sanitti. وإنهم لكاذبون إسان خجبوا لأن ديدنهم الكذب والإسان جادا دبين ثاني أكاتان ثاني أدريتي ثاني خجبا شوف دلغنيتي في وان لكسني هند خيست خجبا خيوان خجبا رجال تمام فائدة قبل دلغان ثاني خجبا نموصبا إفسبا نمو قزيتو ثاني. وقالوا نجان الناس ما هي إن هي أي ما الحياة جرور وانتانية إن هي ما الحياة جرور وانتانية إلا حياتنا الدنيا جرور تينية الدنيا ملي يرون تينية تنما يعني إن هي ما هي إشي وانتاني جرور وانتاني إلا حياتنا الدنيا جرور دنيا ملي وانتاني وما نحن بمبعوثين أما متخافمو متي بعد الموت إيغا دعاتي متخافمو متي متخافمو وانتاني وما نحن متوانتاني بمبعوثين بعد الموت إيغا دعاتي خافمو ليس هناك بعث ولا حساب ولا جزاء خافمو يسنجرو غافين انجرو غلطة غلفمون انجرو ولا عودة إلى الحياة بعد الموت إيغا غلطة دعاتي غرا جرون ديبون يسنجرو جرون تين تنما خلاص هنگا أسجرو nyaannee dhugnee bashannannee saamnee hannee ajjeefnee akkasa akka feene taanee sanboota khalaas mal hayaat duniyaa jiruun duniyaa tanuma aakhiraa kaafamiinsi hin jiru hanga jirru والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم akka beeyladaa nyaatan ni qanani'an ammaas halaalii haraam adda eeggatan tamaam lianna maalitti amanan jiruun tanumatti amanan jechuudha hanga jiru jiraanneef achi booda garaa dachii gallaa halaas kaafamiinsi hin jiru jedhan jechuudha. Maam ka'ee faaya akkas jedhe akkas jedhe ammaa wayya akkas jedhe. ولو ترى osoo garte إذ وقفوا وقال أبا san odoo garte على ربهم عند ربهم ربي isaanii bira وقول أبا sun odoo garte قال نجعلوا أليس هذا البعث أليس هنتاني هذا خاف من سخن هنتاني بالحق يجون دقان تاني قالوا نجعل بلى لك دقاء جعل بلى يجون دقاء خاف من سخن دقاء وربنا ربي خينيت خخني نعم دقاء جعل وربي نجعل فذوقوا العذاب قطعة أنتما بما كنتم تكفرون سببا وانك كفرتن تاتني سببا وانك قال ربي جدا تاتني قطعة أنتما ولو ترى وسوغلت إذ يقول آبا على ربهم عند ربهم مل أركانية قبول أنجمي سنكوبا ربنا إسك ربي غيك غني خافمين سيسون خنوي من تسون قيامان تنقبا قال ربي لساني لجدوما فذوقوا العذاب الذي عاينتموه قطعة إجان قرتن سن أنتما قلوا قطعة إجان قرتن سن أنتما بما كنتم تكفرون في الدنيا دنيا خيسا واك ربي كفرتن تاتن حقالي ربي جدا وان تاتني قطعة أنتما فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وان خبر قل إما إيجي بالدرن أبتني أكنت إسان جامعة الظاهر أنه لا يبقى بعد هذا من العذاب أسبوع ما تجري عذاب مالي إيجي بدرن أبا مالي أكن إسان جامعة إسان جامعة فذوقوا العذاب قطعة أنتما بما كنتم تكفرون إسان ننكيب سيسان هونجيسان تكاو هونجيسن آية حتى إذا جاءتهم هو أما هو إسان تلوه الساعة قيامان بغتة دنگتيستو حالتاتي دنگتيستو واني حساب آبان الرتي يا شيناتي جيا وهم حال إسان دنيا قيستي وهم إسان جتو يحملون نبعثا أوزارهم اسمهم دلي إساني على ظهورهم على ساعة على وساعة. Way waa hammaate, alaa saa'a, way waa hammaate, maa yaziruuna, ba'atuun isaanii san waa hammaate jedhe. Alaa saa'a, way waa hammaate, maa yaziruuna, geeyse takkaa'uu hoongeysan, alladhiina isaanan kaddabuu kijibsiisan, biliqaa'i illaahi, qunnamuu Allaha, harkaa Allaha isaanan kijibsiisan, dhugaa hoongeysan. Hattaa idaa jaa'atuhum, amma hoggaa isaanitti dhufte duuba, assaa'atu, qiyaamaan, baghtatan, dingateessituu haala taateen, qaaluu, ni jedhan, yaa hasratanaa, yaa sheenaa teenya, alaa maa farratnaa, hisaaba waani hisaabaa baan irratti jechu, fiihaa, isii keessa waan hisaabaa baan irratti wayyaa sheenaa teenya, akkana jedhan. Wahum jechuun isaan yaxmiluuna, ni baatan, awzaarahum, dilii isaanii ni baatan. Alaa maa farratnaa fiihaa, amma waan duniyaa keessa ka'a hisaabaa baan irratti wayyaa sheenaa teenyaa jedhan. Wahum yaxmiluuna awzaarahum alaa ni baatani. Alaa saa'a, way waa hammaate, maa yaziruuna, maa yaziruunaan baatuun isaanii sun way waa hammaate, wanni isaan baatan baatuun isaanii sun way waa hammaate. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله خاف من فيها waan galtee isaa baabaan irratti, duniyaa keessa waan isaa baabaan irratti, waan talisoomne irratti jechu, osoo dalaguu dandeenyu, osoo hojjechuu, osoo sunis kaaneetuma salaatuu dandeenyu, osoo qara'uu suma dandeenyu, kasii bara odoo salaataa suma dandeenyu, odoo waan Rabbii godhuu numa dandeenyuuti, ifumaa lubbuu teenyarra wasanaa baane. وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. Akkana jechuun dilii isaanii duyda isaanii rabbaatan, haala dilii irraa waan dalagan san, badii irraa waan dalagan san qabaatan tahaniini, gaarii waan hin dalagatinii jecha sheenawa. Alaa saa'a maa yaziruun, way waa hammaate, bi'isa shay'an sana'uu, wanni isaan dalagan baatuun isaanii sun way waa hammaate. Irtakabuu bikkatan isaan geessite jechuudha. Dilii baachuu sana isa isaan geessite, awradahum naara aljahiim jechuudha. Dilii baatuun isaanii sun ibidda jahannam isaan geessite. Dilii baachuun isaanii ibidda jahannam isaan fidde. Kanaafuu wanni isaan dalagan, badiin isaan dalagan, hamtuun isaan dalagan way waa hammaatte, way akkaan hamtuudha isaa. Tokkuma isaa baabahuudha. Farraxnaan isaa baabahu, waan isaa baabaan irratti, isaa baabahuu keenya irratti, fiyaa duniyaa keessa akka hojii dalaguudhaan waan isaa baabaan irratti. Amma tafriinni وتقصيرنا في تقسيم الأعمال الصالحة في الحياة الدنيا، تفريني التقصير في الشيء مع القدرة، يعني على فيه وان تكا osoo dalaguu dandeenii dhiisu, osoo dalaguu dandeenii dhiisuudha. Tafriidan qassara fi wadayya'u, balleeysu, adiyyoomsu, talisoomu. Hisaabaa bahuun amma dalaguu dhabuu keessatti, dalaguu dhabuu keessatti hisaabaa bahuu keenya irratti jechuudha. وما الحياة الدنيا، jiruun duniyaadhaa waan taane, وما الحياة الدنيا، jiruun duniyaadhaa waan taane, إلا لهو، إلا لعب، tapha malee, إلا لعب يلعب الصبيان، tapha ijoolleen taphatu malee waan taane jechuudha. طيب، إلا لعب ولهو، akka tapha nama shaakaluu malee jechuudha. ولهو niin akka tapha nama shaakaluu malee. لعب niin amma tapha ijoollee malee. ولهو niin akka tapha nama shaakaluu malee jechuudha, nama heewasuu san malee waan taane. La'ibni tapha ijoollee, يلعب الصبيان, kan ijoolleen taphatan waan amma jaaranii amma diigan. ولهو ammoo akka tapha nama shaakaluu malee jiruun duniyaa waan taane. وللدار الآخرة، mana aakhiraadhaatu, خير، irra caala. وللدار الآخرة، mana gartee aakhiraatu, ganda aakhiraatu, خير، irra caala, للذين يتقون، warra isa sodaatu. أفلا تعقلون، أفلا يعلمون، sabuun beekani, sabuu ayliin qabdani. وما الحياة الدنيا، jiruun duniyaa waan taane, إلا لعب، tapha gartee ijoollee malee. ولهو niin tapha gartee malee nama shaakalu malee jechuudha, akka tapha nama shaakaluu malee jechuudha, san malee waan taane. Akkana jechuun amma Rabbiin أن وراء الحياة الدنيا حياة أخرى. Jiruu duniyaa tana booda jiruu birootii jiraa. Kasilaa gartee waan qunnaman keessa qunnaman santuu jira. Wamal hayaatu dunyaa illaa la'ibu walahun, tapha kana malee. Wamaa amaalu dunyaa illaa la'bu walahun jechuudha. Tapha malee tan nama shaakalu faayidaa gartee silaa zalaalam sanirraa waan nama shaakalu malee, waan silaa bu'aa namaa qaburraa waan gartee bu'aa namaa hin qabne tanuma shaakalamanii jechuusi. Wanni bu'aa namaa qabu imaanaa dalagaa gaariidha. Waan sanirraa nama shaakalu malee waan taane isi tapha ijoollee jechuudha. Laysati dunyaa illaa kalaa'ibil atfaali, kan jaba ijoollee malee. Yatalaa bihannaasu, namni isin shaakalamu. Wa ammaa qariibin ammoo tazuul, dhihootti deemuuf teessi, dhihoodhaatti deemuuf teessi. Waladdaaru aakhiratu jechuudha. Aakhiraatu ganda, aakhiraatu aakhiraa qophaa'uudhaatu khayrun irra caalaa lilladhiina yattaquuna ay yakhshawna Allah, warra Rabbi sodaatu, warra qixaaxa isaa sodaatu aakhiraa qophaa'uu fi ganda aakhiraatu irra caala. Lianna manaafi al-aakhira khaalisatun an al-madaar, faayidaan aakhiraa, bu'aan aakhiraa rakkoorraa qulqulli. Afalaa ta'qiluuna dhalika, saboo san hin beeytani, san hin beeytani. Hattaa tattaquu ma antum alayhi min al-kufri wal isyaan, akka lakkiftanii badii fi kufri irraa waan irra jirtan san akka lakkiftanii tanan beeytanii waa ilii qabdanii. Laa tatafakkaruun, alaa tatafakkaruun, gadi hin lallaaltanii ayilii hin qabdanii. Kana jechuudha ganda aakhiraatu ganda duniyaarra caalaa gallallaalaadhaa, ganda aakhiraatti carraaqqadhaadha. Dubbii gallallaalaa akkanaa miti, dubbii hubadhaa gallallaala. Waan aakhiraatu waan duniyaarra irra caala. Lianna ni'maan aakhiraa, qananiin aakhiraa hin turtu, ni deemti yeroo gabaabdutti. Qananiin duniyaa aakhiraa immoo, qananiin aakhiraa ni deemti, duniyaadhaa daftee deemti, ta aakhiraa ilaa zalaalam hafti. Kanaafuu aylii godhaa gallallaala, waan itti isin fayyadu jarraaqadhaa, dalagadhaa jechuudha. قد نعلم دغاني بينا إنه شأن لا يحزنك، سياكسان بينا، الذي يقولون، wanni gartee ormi ja'an siyaachisaani beeynaa. قد نعلم dhugaani beeyna إنه شأنين ليحزنك، siyaachisaani beeyna، الذي يقولون، wanni ormi ja'an siyaachisaani beeyna. Mani kaamani si duuba mariin sitti mari'atan, malli isaan sitti dhawan, yaadni isaan sitti yaadan siyaachisaani beeynaa yaa Rabbi. فإنهم أمو إسان خبرا لا يكذبونك، waan sin kijibsiisan، ولكن أمو كان جن الظالمين، كافرتوني، بآيات الله، قرآن ربيتي، يجحدون، يكذبون، kijibsiisanii إنكارا ملئ. قد نعلم دغان بين إنه شأنين لا يحزنك، سياكسان بينا، الذي يقولون، wanni ormi jaan siyaachisaan beeyna. Wanni ma isaan jaan shaaciree janiin, kaahina jaaniin, majnuuna jaaniin, raayiduudhaa jaaniin, wallisaadhaa jaaniin, walaleeysaadha, maraataasii jaaniin. Tamaam. Aliyyin akiyyu anna Abaa Jahal, Abaa Jahaliitu nabiyyi alayhi salaatu wassalaam, innaa laa nukaddibukaa jeen, nuti sin kijibsiifnu, ولكن نكذب بما جئت به، waan ati dhufteen kana kijibsiifnaa jedhan. Nuti sin kijibsiifnu, waan ati dhufteen kijibsiifnaa. Jibbina malee sifee sin kijibsiifnu, waan ati dhufteen kijibsiifnaa jedhani. Tamaam. Hoggaa kana فأنزل الله فإنهم لا يكذبونك يا si barsii miti kana kijibsiisan، ولكن الذين بآيات الله يجحدون، ظالمtoonni ayata Rabbii kijibsiisanii. Hoggaa kana فإنه ليس هاهنا أحد يسمع كلامك غيري، as namni jiru naasi malee haasawa kana namni biraa kan wajji isaan lamaan hojii jiraame nam biraa kan dhagahu hin jiru. Alaabaa kaa qabatanii deemtanu isaan hogguu fudhatan, nabiyyummaanis hoggaa isaa keessaa taate Qureeshii irraa warree hafee hokkam ta'ani Muhammad dhugaa ta'uu Abu Jalli beekaa jechuudha. أشهد أن محمدا رسول الله. الله. Maal taati Qureeshiin? الله هذه الآية: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقول. Wanni isaan gartee ja'an si yaachisaani beeyna, wanni ormi ja'an si yaachisaani beeyna jee Rabbi. Wanni isaan ja'an shaa'ire wallisa inni kakkanaati, inni kakkanaati jedhanii maqa balleessa, maqa balleessuu isaan maqaa si balleessuu waan akkanaa jedhaniiti. Gaafa si dha'uu kaan dura maqaa si buusan. Hoggaa maqaa si buusan gaa eenyu waa sirraa dhageeffatan? ولكن الظالمين بآيات الله. جرمو.